uumaa kee ta'uu beeki. Hunduu gaafa dubbatu fedha yaada garaa, waaqni nama cabsee ofii okkolaa gargaara. Walquban qabuuf malee haqnii fi yaadni lafarraa, silaa namni waaqa ta'ee uumama facaasee ammaara. Silaa ajaan afaanii abbaattiin foola'u, dachee shiraan shiree yaada samiitti ol ba'u. Guddaas ta'u xiqqaa, beekaas ta'u wallaalaa, hunduu isaa walqixa ofiitu irra caala. Salphoo dubbiin beekne haphii arraba jallaa, silaa kan dhungoon beekne furriin nama faala. Akki duriin jiru har'a waa hundi faallaa. In ta'u garuu uumaan seera uumeen cabsu, uumamattis mufatee abaarsatti hin labsu. Waan godhu beekaa homtuu isan gorsu, haqa abbaa dhoksee beekaa tasan mooksu. Ilmoo warree geessee ameessa noosisu, gochoo fi godhettis nan gaabbeen odeessu. Waaqni waaqadha, uumama uumettis tasumaan roorrisu. Tokko abiddaan gubee tokko bishaaniin obaasu. Hundumaa walqixa madaala isaan jallisu. Waamicha tokko dhaga'ee tokko jalaan callisu. Jaalalaaf gammachuu toora hundee dhugaa, arjoomaan of kennuu fedhii onnee nagaa, aarsaa of gochuu hanga of wareegaa. Marartee jaalalaa utubduuwwan morgaa, sugaaf simboo guutuu boqochiiftuu qalbii, farra qofummaaf gonfachiiftuu gumbii. Kennaa uumamaadha badhaasa rabbii, waaqa samiif dachee uume itichiisaa cabbii. Fedhu si ajjeesee fedhu kan si jiraachisu, fedhus si iyyoomsee fedhummoo si sooromsu. Uumaa kee ta'uu beeki, uumamuu keessa dursu. Fedhu si ajjeesee fedhu kan si jiraachisu, fedhus si iyyoomsee fedhummoo si sooromsu. Uumaa kee ta'uu beeki, uumamuu keessa dursu. Uumaa kee ta'uu beeki, uumamuu keessa dursu. Waloo Amaanuel Bultii. YouTube keenya Siinan Entertainment subscribe gochuun dagatina.